Kaameraamaaniin kan nu waraabaa jiru kan ahlan jechaa akkam jira jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Eliyaas YouTube. Warri nu hordoftan hedduu galatoomaa, warri nutti ida'amuu barbaadanis subscribe godhaa, share nuuf godhaa, waan takka isinitti fudhatu, hedduu galatoomaa. Akkasii har'aa akkuma argitan kanatti wanni irraa dubbachuu deemnuuf ani waan na dhibe takkaa jira. Filmii taatee waan wanni kun yoom akka dhumatu hundaa galuu dide. Saniifuu mee isinis waan isin yaaddan yookiin waan namni akka kiyyaatti argee hanqa ammaa filmii kana dhuma isaa hin fixatin, filmii kana hanqa dhumaatti hin fixatin yookiin filmiin kun yoom akka dhumu sanuma. Saniifuu filmii kun yoom akka dhumu gaamee walumaan laallaa. Amma haareetti jalqabee na fakkaata. Filmii kana waliin laallaati. Kara filmii nu oofaa, isin hundinuu ni beektan, fuulleen kan isiniif haareyaa miti. Hin barbaadda miti? ምን barbaada? ቤትሽ ቁጭ እንደሚል ነው የምትፈልጊ አውቃለሁ። ወዴትም እንደማይሄድ። Ishee bira deemeeni kaleessa waan ajaa'iba adda tokkon arge. Osuma hin deemu, har'a deemuun gaafa boru hin deema otuman jedhu nin deeme. Homa qabu hin deemin gaafachuun qaba jedhee mana osuma hin deemu eenyu waan arge sitti fakkaata. Ishee gaafachuuf deemu min seenee ishee gaafadhee maal jedhee achuma buleen baraaqumaan gara hojii seenuudhaaf ani yaadni koo jechuudha. Eenyuun ilaala? Kilaasii lama qabattee jechuudha. Saaloonii fi bakkuma ciisichaa qaba. Kilaasii lamadha. Gidduma sana nama keessatti jechuudha. Bakkuma nan deeme sanatti Sumayyaa ijoollee ishee wajji. Asii mul'isa. Akka ati Sayid baay'isee si jaallatu barbaadda miti. Umrii isaa guutuu ani si jaallatu barbaadda. Inni immoo si jaallata. Ati immoo gammachuun isaa gammachuu koo jettee miti. Inni akka inni dhamaanii immoo hin barbaadda. Kanaaf bakka isheen jirtu anas si mul'isa. Waliin deemna. Si agarsiisa. Deemtee Sayid ani si wajjin baay'ee dhamaan ture. Otoo si himin si dhokseeni Sumayyaa fi ijoollee kee barbaadaan ture. Amma garuu osoo ati hin argatin ani siif argeera. Ijoolleen kees ati otoo bilbila koo baasee jechuudha takkatti otoo Sayidiidhaaf dawwaleen innumtu waan inni godhu beektaa? Haadha manaa isa sadaffaa godhee lafa ol kaayu. Wallahi, wallahi, wallahi. Ayyuu kana kan jirtu deema. Wallahi. Wallahi. Yes. Ittiin himnemi qaxxu jeetoo gali. Itti Ayyuu. bilbiltee sin ajjeesa. Ani sumaaf jedheenii malee otoo bilbila koo baasee jechuudha takkatti otoo Sayidiidhaaf dawwaleen innumtu waan inni godhu beektaa? Haadha manaa isa sadaffaa godhee lafa ol kaayu. Wallahi, wallahi, wallahi. Ayyuu maal taate akkam jirta? Deema. Wallahi. Yes. Dhugaa dhugaa, wanni ani barbaadu prank yookiin filmiin kun yoom akka dhumu qofa. Paartiin isaa dheertuudha. Wanti inni wanni deemaa jiru hundinuu laalla xaaxaa wal godhaa jiran, yoomuma akka dhumuun barbaada. Akkuma dhumaatiin barbaada laaluu. Paartii meeqaffaa akka jiru amma rabbi haa beeku. Amma turte ati eeganuu wanni tun deemu jirtu. Mee namni akka kiyyaatti isinillee filima kana karaa itti dhumu eegaa jirtan yookiin warri akka kiyyaatti prankiidha moo wanni tun filmiidha moo jettanii ajaa'ibaa jirtan koomantii jala naa kaaya. Hedduu galatoomaadha. Warri viidiyoo kana laaltan share, subscribe godhuun irraanfatina. Nagaan tura.